Salaamullahi alaikum ashamaa harka fuunee kam jirtan daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo kan daawwachaa jirtan kun Oromiyaa Islaamik Miidiyaa irraa tamsaasa kallattiitiin isin bira gahaa kan jirudha. Egaa akkuma argaa jirtanitti alhamdulillahi jechaa irra deebi'uudhaan summa alhamdulillahi galanni rabbii guddaaf haa ga'u jechaa akkuma argaa jirtanitti istuudiyoo teenya gudditti tan godina Harargee bahaa magaalaa Direedawaa keessatti argamtu akkana fakkaatti alhamdulillah guyyaa har'aan tana istuudiyoo kan bareeddu tana keessatti alhamdulillahi wal arkuu keenyaaf galanni rabbii guddaaf haa ga'u jecha insha Allah daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo bakka jirtan maratti nageenyi rabbii isinirraa haa jiraatu isiniin jecha dhaamsi yookaan hoo yaadni guyyaa har'aan tana qabadhee isiniif dhiyaadhe insha Allah nuti akka gam keenyaatti diin kana guddisuudhaaf yookaan tattaaffii barbaachisu aarsaa lubbuu yoo kan gaafatu ta'e kafallee bira dabruudhaaf akka Oromiyaa Islaamik Miidiyaatti waadaa guddaan irra deebi'uudhaaf isiniif seenna. Kanaas hawaasni keenya isinillee wantoonni isinirraa eegamu yoo nama diiniif quuqamu taatan, nama diiniif yaadda'u taatan dhaamsa asirraa dabru kana like yookaan share godhaatii hawaasa keenya biraan nu ga'a. Maaliif jennaan share gizeeti gootee namoota addaa hedduu kan silaa carraa waan kana argachuu hin arganne fa'aa biraan gahuu mala. Kanaaf yaada qabdan immoo sanduuqa yaadaa bakka koomentii jettu irratti yaada keessan nu barreessaa nu ergaan dhaamsa keenya akkasumatti daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo xiqqaa fi guddaan guyyaa har'aan tanaa insha Allah alhamdulillah gammachuu addaatiin nutti dhagahamu jira. Kanaaf maaliif jennaan Oromiyaa Islaamik Miidiyaan guyyaa har'aan tanaa istiidiyoo if dandeesse harkateeti kan jiru yeroo ammaan tanaa akka Itoophiyaatti galgala walaakin istiidiyoo Oromiyaa Islaamik Miidiyaa keessatti yeroo ammaan tanaa guyyaadha. Itoophiyaa keessa jiraachaa guyyaa Za'aan inni halkanii fi guyyaan za'aan 24 walitti Oromiyaa Islaamik Miidiyaaf guyyaa taatee jirti. Kanaaf alhamdulillah irra deebi'uudhaan galanni Rabbiif haa ga'u jecha ulamaa'ileettan gurguddoo insha Allah daawaattan garagaraa munshiidota garagaraa shabaabboota keenya wantoota adda addaa qabannee kan isiniif dhiyaannu ta'a. Kanaaf daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo namoonni chaayinaala keenya kanaaf haari'a taatan subscribe tuqaatii gad tuqaatti qililluu godhaati kan immoo sanirraa hafe immoo alhamdulillaahi yaada keessan nu barreessaa sheer godhaati hawaasa keenya biraan nu gahan dhaamsa keenya daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo insha Allah wal qabannee waliin taane galma ni geenya an isiniif isin anaaf yoo taane insha Allah diin kana bakkaan gahuu dandeenya kanaaf daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo warri hagammaa teessanii daawwachuu jirtan jazaa keessan jannatal firdaus rabbi haa taasisu galatoomaa uffaadhaa jazaakumullahu khairan Insha Allah haga jijjiirama biraatti walitti deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Nagaan naaf tura.